Numa lolaa beeki. Wamaa ahlakaka maal taate akkanan ta'e akkanan ta'e. Gabra tokko bilisoomsuu ni dandeessaa? Hin danda'u. Baatii 2 walitti dhaabdee soomanuu ni dandeessaa? Hin danda'u. Rabbi nabii keenya akkamittiin sooman? Baatii takkaawuu dadhabeetiin dogoggora dalagee baatii 2 akkamittiin dandayaa jee bar. Siif galaamii afaan kun bar xabaqaa bar. Laan nabii sallallahu alaihi wasallam obsa isaanii ilaali. Sa yaa ergamaa Rabbii baatii takkaawuu dadhabeetiin dogoggora dalagee baatii 2 akkamittiin danda'a? Hin danda'uu jee. Miskiina jahaatama nyaachisuu dandeessaa? Hin danda'u. Hin danda'u waa bar hundinuu maa adaba godhee hin teenye. Hin danda'u. Hayyee dhiisanii ifirraa taa'antu. Hundi hin danda'u ta'e maal godhan? Ni taa'e. Mee dubbii ajaa'ibaa eegale. Zambeela maal jedhaniin zambeela zambeela timira qabu. Zambeela guddaa isa xixiqqaa akkanaa dubartiin qabdu osoo hin ta'in isa guddaa akkanaa harka lamaan qaban ni jiraami kiiloo 60 ka fuudhu. Nabitti fidan timira sallallahu alaihi wasallam. Zambeelli sun kiiloo 60 fuudha jedhan. Mee eyna saa'ilu jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Mee namni reefu waa gaafatu sun jennaan ana yaa ergamaa rabbii jee bar jaynaa bar jaynaa bar sahaba ee miskiina wallahi. Ani waan ajaa'ibe ni beeyta ani waan na ajaa'ibe wallahi jaynummaa taa na ajaa'ibe. Eessaa waan akkanaa argachuu dandeenyaa nuti duuba. Bar nuti silaa ni dhokannaa bar. Fuula nama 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 hedduu san keessa dhaabbannee akkanan hojjedhe hin jennuu hubannuti. Akkuma dhoysinetti qabritti hin gallaa bar. Nillee tawbannuu beek. Osoo tawbanne illee humaan qabuu beek. Akkuma dhoysaniin qabritti hin galuu hamaa beeki yoo tawbatan illee humaan qabuu beek. Eyna saa'ilu jennaan ana yaa Rasuulallah jee bar. Ee miskiina jayna wallah. Khudh haadha hunoo timira kana fuudhi deem miskiina nyaachisii jeen. Fuudhi timira kana. A'alaa afqara minnii jee bar. Nama narra miskiina jira. Fawallaahi maa beeyna laabateyhaa ahlu beeytin afqaru min ahli beeyti. Nama narra miskiina biyya tana jira kan itti sadaqadhu jee. Wallaahi rabbitti isinii kakadha. Kaarra Madiinaa. Ka magaalaa Jimmaa bakka dura ittiin seennee fi bakka irraa baanuun jidduu kana warri mana kiyyarra miskiinaa ni hin jiru jeetu. Bak wanni nama ajaa'ibu fadahika Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Asi bakki ajaa'ibaatu. Bakkiti ajaa'iba nama gootu bakka kanatu. Nabiin ni koflee jedhan sallallahu. Fuudhi Deem warra kee fa'ax'imhu ahlak warruma kee nyaachisi jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Maal godhan kana xabaqaa xabaqaa akka godhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah fidaahu abii wa ummi wallaahi haalli isaanii kanatti hidhamuu nu barbaachisa duuba. Hogga barsiifnu, yoggaa qaraasifnu, yoggaa gorsinu haala nabii san qabachuu nu barbaachisa duuba. Namni kun silaa har'a an ana ta'e ani nin lolaa beeki duuba. Ati adaba gootee hin teessu kana wagganaafi humna hin qabdu adaba gootee hin teessu kana wagganaafi ati har'a ramadaana rabbiitiin akkana dalaydaa jechuu takkittii numa lollaa beeki isheenii numa lolaa ani lola immoo akkasii qabadha duuba kana wagganaafi. Kana qofaami Osoo Nabii fi sahaabaan aleyhi salaatu wassalaam masgiida keessa taa'an namni tokko ka warra gammoojjii dhufee masgiida Nabii keessa fincaane sallallahu aleyhi wasallam. Fabaala fi naahiyatin min almasjid. Akkana xarafa masgida achi siqee asuma fincaane. Masgida keessa. Masgida Jimmaatii mi bar. Masgida Nabiitii bar. Sallallahu alaihi wasallam. Hadaraan dogoggoriin jecha Jimma masgida Jimmaa seen jechuuf hin jee. Masgidul Madiina masgida Nabii saalisul masgida duniyarraa sadaffaadha. Fazajarahu nnaasu. Ree dubbiin dubbii ulfaataadha. Nama hunda biratti ummata Islaamaa biratti masgiidni kabajaa qaba. Masgiidni ulfina qaba. Masgiidni bakka qulqullii, masgiidni bakka xaahara ummanni Islaamaa akka beeku. Yoggaa inni asii fincaanu namni masgiida keessa jiru ni loleen duuba. Namuu ni lolanii namticha kana reeban duuba. Nabi sallallahu alaihi wasallam da'uuhu laa tudrimuuhu. Da'uuh, dhiisaa, fincaan itti hin murinaa dhiisaa haa fincaanuu jee bar. Ee miskiina wallah. Sa yaa nabii keenya masgidatti moo? Ee masgidatti. Masgida Madiina moo? Ee masgida Madiinatti. Da'uuh, dhiisaa. Laa tuzrimuuh, fincaan itti hin murinaa jee duuba. Yoggaa inni fincaanee fixate Qodaa tokko bishaan qodaa guutuu deemaa bakka saniin naqaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bakka inni fincaane sanii masgiidni Nabii faan akkanaami simintoo fi shaklaami biyyeedha duuba. Masgiida barakaa qabu biyyeedha duuba. Bishaan san yoggaa itti naqan xaaharame namticha kana ni yaame duuba. Inna haadhihi almasaajid laa tasluhu li shay'in min haadhihi alqaaduuraat. Amma gartee masgiinni kun waan qazara, waan fokkataa kanaaf masgiinni hin tahu. Masgiinni bakka qulqulli, bakka xaaharaati je'anii barsiise Nabii sallallahu aleyhi wa sallam. Masgiida qodaa tokkoon xaaharse. Qalbii namtichaa jechuma tokkoon xaaharse. Akkana waggaraa miti. Ka'anii salaata seenan. Namtichi salaatatti jira mirqaane quba hin qabu. Allaahumma arhamnii wa Muhammadan walaa tarham ma'anaa ahadan jee bara. Aaree jira beeki warra reefu isa reebe san warra sanitti aaree jira. Namni nagayaa masgida kana keessa anumaa fi Muhammad qofaa jira jechuudha. Ana ka dogoggore isaan ka barsiise. Agaruma godhaame. Ana ka dogoggore isaan ka na barsiisan ana ka dogoggora kiyya fudhate. Namni kun hundi sirriitti hin jiru jechuudha. Allahumma arhamnii wa Muhammadan walaa tarham ma'anaa ahadaa je ol fuudhee jeeba lallabee. Nabi alayhi salaatu wassalaam hogga salaata irraa bahe manil qaa'il ana yaa rasuulallah ee miskiina wallahi ani waan ajaa'ibu hundarra ni beeyta ana jechuu kanan ajaa'iba duuba. Laqad hajjarta waasi'an kana jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Rahmata Rabbii bal'aa gabaabsitee nama lamarratti deebiftee jedhe Nabi sallallahu alayhi wasallam. Amma sii galee rahmani Rabbii rahmani Rabbii inna rahmatii wasi'at kulli shay kana ogaraabi. Laqad hajjarta waasi'aa. Eenyutu galata qaba namticha san biraa? Masgiida warra masgiida jiru keessa namni namticha san biraa galata qabu eenyu? Eh? Yoo afaan isinii gale deebisaa naa kenna. Nabi qofa sallallahu alaihi wasallam. Warri kun warri nama reebu masgiida keessa taa'ee nama reebu kun garuma garaabi. Ee miskiina wallaahi. Nama tokko tokko yeroo garii hoggachi ol dhufe xaaharaa gariin addan beekanii Xaaraan gariin hin beekamtu beeke ogga xarafa kana ol seenan milikkatas hin qabdu kophumaan ol deema. Aboo basi boo kophee fayyaa hin qabdu ati. Shufla namni masgiida keessa jiru ee miskiina wallaahi. Hedduu qalbii namaa cabsinaa beeki nuti. Hedduu qalbii cabsina wallaahi. Namtichi kun hin beeku kopheen xaara irratti ol ba'ee deeme. Aboo kophee baasi ija hin qabdu balla. Yoo jaan jaama yoo jaan bareedaa. Yeroo kanaami akhlaaqa bareedaa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dogoggora wal'aanuu odoo abbaan sunuu ufitti hin beeyne sirreessuu odoo abbaan sun ufitti hin rifanne sirreessuu odoo inni ufitti hin qaanfanne sirreessuu jechuudha. Akkana ture haalli Nabii keenyaa alayhi salaatu wassalaam. Akhlaaqa bareeda wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Isaa karaa deemu namni aaraabaa karaa qabanii warri gammoojjiidha marxoo huccuu inni ansoolaa inni asirraa qabuun nabi hudhanii sallallahu alayhi wasallam Aaxini min maalillaahi alladhi indaka jee bar. Naa kenni horii rabbii si bira jira horii keetii mi walaa maala abiiki jee bar. Horii abbaa keetii miti horii rabbii si bira jira naa kenni jee duuba. Fadahika rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Ee eessaa kofli nama dhufa. Ra'eeytu fi maal jee Anas bin Maalik morma nabii keenyaa laaleetiin Marxoon yooawu hansoolan isaan ufirraa qaban ka namtichi akkasi qabeen sun dirmamuu godhee madeeyse bakka kana jee duuba. Itti kofle nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallaahi osoo hanga muka mukni kun heddummaatu horiin na bira jiraate silaa isiniif hin kenna jee nabi. Aaxuuhu jee aaxuuhu shee'an numa jee yoo waa jiraatan kennaaf numa jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Eessaa kofli nama dhufa? Nama si daffare, karaa irratti akkas si godhe, si xiqqeesse, si salphise. Kana wakaraami nama keessa si xiqqeesse. Inni kofaltaati. Nin fakkeessa illee yoo jette portokoola fakkeessitee jechuullee ni dandeessa. Abadan hin dandeessu. Hin dandeessu abadan. Wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Wa innal amata la ta'khudhu biyadi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam gabroonni madiinaadhaa harka nabii qabanii achiin deemanii gabrittiin haajaatti himatanii biraa deeman nabii karaa deemu sallallahu alaihi wasallam. Imaama masgidatti as fiigu amma namni dullattiin takka kararraa sheekh isinittin haajamee as dhaabbadhaa yoo jette amma rakkoo beeki. Rakkoo seennee beeki nuti. Dura dubartuma dubbisuunuu rakkoo nutti tayaa taakka jee. Lama akkami kararra na qabdiinuu lamaa taakka jee. Kanuma kanaami rakkoo seennaa beeki baabaa kiyya. Nabi alayhi salaatu wassalaam abbaa fedhe ka isatti haasawe takkaa haasawa afaanitti nama hin murre jedhan. Hanga inni fixatu taa'etuma dhaggeeffata. Intaheyta yaa abal waliid jeen duuba. Jaarsa akkasin lolu san ati ummata adda diiydee rahima adda diiydee takkaa nama akka kan keetitti gosa isaatti khasaaraa fide hin agarre jeen duuba. Fixattee abbaa waliid jeen duuba. Ee fixadhe jeen. Fixattee abbaa waliid jechuun kun bar abbaa waliid abbaa abalu jechuun araba biratti kabajaadha jaan duuba. Nabiin kabajaa itti hin dhabu sallallahu aleyhi wasallam. Wa innaka la'alaa khuluqin aziim mana isaanitti hoggaa deebi'an akka jaarsa fi jaartii jiraatan. Joollee isaanii bira hogga dhufan akka abbatti jiraatan. Hoggaa oollaa dhufan akka nama oollaa tokko jiraatan. Hoggaa nabiyyii Rabbii ta'uu wajji sallallahu aleyhi wasallam. Wa fi rasuulillaahi uswatun hasana hundi keenya nabi fakkaatuu qabna sallallahu aleyhi wasallam. Wa husnu khaliiqa haala bareedaa qabaatuu qabna. Diin jechuun Addiinu al akhlaaq yoo jedhan ni malaa beeki. Soban ta'uu beeki. Abadan soban ta'uu. Haala bareedaa haa qabaannu. Fuulli keenya gammachuu haa ta'u. Tabassumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Wal kalimatu xayyibatu sadaqa. Ee miskiina wallah. Wal kalimatu xayyibatu sadaqa. Tabassumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Nama obboleessa keetii hoggaa walitti dhufte fuula gammachuutiin seeyxee akka nama koflutti obboleessa kee simatuun sadaqaadha jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ani biyya faranjiitti waan tokko arge duuba. Dambanyaa ni jira maamila dambanyaa. Dambanyaa harkisuudhaaf Moola gurguddaa super market gurguddaa bargaa ka asii fi mana reefu irraa dhufne gahu namni hoggaa seenu fi namni bahuu fi namni seenu yoo laalte ati nama masgiida seenu yoo kaabaa seenuu fakkaata baay'ina namaa duuba. Hulaa gubbaa nama tokko jira dubartii wayiiti nama wajjin hin dhufe hoggaa achi nuti ol dhihaannee bira geenye Akkana nuun jeette namichi. Bar kijibaa bar. Artafishaala kun seeqinsa artafishaal jedhanii ka dhugaatii mi. Jennaan haay aboo si beeytii hin jee namichi. Mucaa wajji deemnee annan beeytu an Afrikaa dhufe karoo karaabi. Aboo namittiin si beeytii jennaan lakkii nan beeytu duba yoo bar dambanyaa simatuufi. Isiin wannummaan damooza itti fudhattu dambanyaa simatuu sanii gammadde jechuma sanii. Nuti nama dukkaana keenya nurraa bituu dhufe abaarraami. Hin jiru jennaan bar yoo feene. Bar fuulli keenya bareedaami bar. Bar dambanyaa maallaqaan hin agartuu bar. Yoo arra sirraa bituu baate boru sirraa bitaa bar. Fuula bareedan gammanyee maal feetan maal isinii kennina jennee nama hin geggeessinuu bar. Yoo sii ta'u bitadhu yoo sii ta'uu baate dhiisi. Rahmatuma Rabbiin nyaanne malee rizqii hin agarru. Akka haala keenyati rizqii hin agarru. Katabinaa sii himaatu. Laakiin rizqii waan Rabbi namaa kennuu jecha dirqii numa nyaanne. Haalli keenya immoo rizqii illee nutti hin dhiisu. Namni silaa waa sirraa bituu mana kee dhufe nama kabajaatii beeki. Yoo har'a sirraa bituu baates boru sirraa bita duuba. Nama nuti immoo seeqinsa artaf kofla artafishaalaa mi keenya. Tabassumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Akka dubarti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nuti nuuf diini aqiidaadha nuti nuuf. Nama birootiif ammoo fakkeessuudha. Nuti ka uf fakkeessaniimi, ka uf goggodhaniimi, ka fakkeessaniimi, ka dhugaati ka barbaadu. Diini. Walkalimatu xayyiba sadaqa. Waquuluu linnaasi husna. Haala Nabii sallallahu alaihi wasallam. Hifdhu amaana wa sidqul hadiis wa husnu khaliiqa wa iffatun fi tu'ma. Wanni ati nyaattu halaal ta'uu jechuu afraffaan. Asii amma rakkoon. Halaal nyaatu Halaal dhuguu, halaal uffatuu, halaal yaabbatuu, halaal keessa galuu. Manni nuti keessa gallu halaal, makiinan teenya halaal, shamizni keenya halaal, wanni nyaannu halaal, wanni dhuynu halaal ta'uu jechuudha. Aakhiru zamaan wanni hedduu qaala'u dirhamu halaal jedhan duuba. Dirhama takka ta halaaltu qaalawa jedhan duuba. Laal ikonomii duniyaa duuba. Ikonomiin teenyas bar ikonomiin bar daangaa hin qabdu bar. Biyyaa daangaa qaba malee ikonomiin daangaa hin qabdu. Tanuma hunoo xarafa biyya Ameerikatiif xarafa biyya Arabaa jiru san asis jira duuba. Mu'aamalaan si